Dookumentiin asirratti argitan kun Professional CV kan inni hojjedhe Microsoft Word qofa fayyadame akkasittiin bifa bareedaa ta'een diizaayin godhe fuula tokko qofa irratti akkaataan itti xumure viidiyoo isaa jalqabaa kaasee haga dhumaatti isinitti agarsiisa. Dhugaa isinitti muftaanaan yoo jalqabaa kaastanii haga dhumaatti viidiyoo kana hordoftanii akkaataa itti Microsoft Word qofa fayyadamtanii Photoshop ogummaa softweerii kan biraa homaas osoo hin barbaadin jechuudha yookaan ogeessa nama biraa osoo hin gaafatin bifa salphaa ta'een akkasittiin waa hunda kan of keessatti hammate Professionaalii fi baay'ee smaart kan ta'e CV akkamittiin akka fayyadamtan barnoota gaarii ni argattu jedheeti yaada. Kuni gara PDF itti jijjiiretanii yoo tarii shakkitanii kunoo Wordidhaanis kaayetiin jira. Softweerii kan biraan fayyadamne jechuudha. Ani maaliifan kana irratti hojjedhe isinitti agarsiisuu barbaade yoo jettan immoo baay'een keessan irra caalaan namootaa Microsoft Word ni fayyadama kanneen hedduun isaanii biiroo keessatti mana barumsaatti namoonni hedduun Microsoft Word itti dhiyoo waan jiraniif haaraa ittiin ta'u jedhetanii malee yeroo baay'ee CV namoonni qopheessanii bifuma kanaan kan qophaa'u Adobe Photoshop fi softweeriiwwan kanneen akka Adobe Product kan ta'an ni jiru. Canva softweerii irratti hojjetama. Gabaabaadhumatti nama oduu isinitti hin baay'isu. Inni guddaan isin beekuu qabdan garuu gaafa CV qopheessitanii CV keessan irratti wantoonni hammatamuu qaban bifa smaart ta'een waan tokko osoo keessaa nambisin jechuudha. Waa hunda isaa kan of keessatti hammate jalqabaa kaasee baakgiraawundii keessanii kaasee educational background, professional experience keessan ogummaa akkamii akkasin qabdan sadarkaa barnoota keessanii immoo jalqabaa kaastanii haga dhumaatti maaliin akka barattan iskiiliin keessan dandeettii isin qabdan asirratti waa hundi isaa as keessa jira jechuudha. Yoo barbaaddan isa kana soft copy isaa isiniif telegiraama group irra isiniif hankaa achirraa fuutanii edit gootanii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Yeroo baay'ee CV hojjechuu irratti namoonni waa dagatu jechuudha. Wanni isaan dagatan sun wanta akka xiqqootti ilaalamtu deemee dhaqee maal ta'a fail isin jalaa godha jechuudha. Gaafa isin dhaabbata garaagaraa irratti dorgomtanii fail isin jalaa godha waan ta'eef ijoo wantoonni isin as keessa argattan wanti isin as keessatti argitan kun hundi baay'ee waan ani itti amanu bifa smaart ta'een kan dhaabbanni kamuu itti gammadee isinirraa fudhatudha jedheetii yaada. Edit gootanii qabiyyeewwan kana garuu keessaa hambisuu hin qabdan jechuudha. Qabiyyeewwan kana keessaa hambisuu hin qabdanii yeroo baay'ee namoonni maal godhu CV hojjechuudhaa fi peejii 2-3 fayyadamaniitu barreessu jechuudha. Isuma kana kun immoo smaart yoo hin taane ta'e dhaabbanni isin hirkaa fuudhu sun iyyuu hin gataa jechuudha. Ilaalu iyyuutu irra deebi'e. Kanaaf inni guddaan isin beekuu qabdan inni jalqabaa waan hojjettan tokko bifa smaart ta'een bifa baay'ee bareedaa ta'een yoo isin gashitan fudhatama argataa jechuudha. Amma gabaabaatti garuu akkaataa itti diizaayin godhan peejii tokko qofa irratti jalqaba irratti maal goonaa gara Word keenya dhanname gara Word dhanneeti Word haaraa banannaa jechuudha. Jalqaba garuu seef godhachuu qabdu rename goone seef goonaa jechuudha. Seef gaafa goonu Professional CV jettanii seef gootu jechuudha. Amma sana booda peeji leeyaawutii keessa gallaa jechuudha. Peeji leeyaawutii keessaa immoo dhufne daarii isaa irra kana leeyaawutii isaa amma asirraa jalqabaa jechuudha. Warri kun hundi isaanii eeriyaan kun hin bal'atanii bakkeetti nu jalaa wanta ta'eef maal goonaa peeji leeyaawutii keessa dhufne merjinii keessa galla. Merjinii keessaa dhufne naaroorra godhannaa jechuudha. Naaroorra gaafa goonu caafii irratti siqee jira waan ta'eef amma egaa seef godhaa deemna waan hojjennu. Kanaaf amma dhabneeti insert jenneeti sheeppii galfannaa jechuudha. As keessa sheeppiiwwan baay'eetu jira. Sana keessaa dhufne rektaangiliin fudhadhaa jechuudha. Rektaangilii akkasii tokko fudhanna. Fuudhuu yoo barbaaddan kalarii isaa jijjiiruu dandeessu. Nyaanni kalarii isa kana fudhadhaa. Kalarii kana gaafa fudhattan kun amma kun alaanii sheeppii awutlaayinii qaba jechuudha. Awutlaayiniin isaa kalariin isaa kan biraadha waan ta'eef awutlaayinii ni balleessina. Isa balleessuudhaaf sheeppii awutlaayiniin kun asuma jala jira. Formatii irraa dhuftanii awutlaayinii keessa hintanii no awutlaayin jennaan jechuudha ishee kana. Sana booda saayizii kana fiit goonaa jechuudha. Asii dhufneeti saayizii kana seenna saayizii keessaa dhufneeti A4dha waraqaan kun waan ta'eef hojjaa isaa haga waraqaan kun ga'etti gadheereffannaa. Gaglee isaas ajjeesti godhannaa jechuudha. Heetiin isaa yeroo baay'ee waraqaadhaaf kan taa'u qabu 11.2 inchii ta'uu qaba jechuudha. 11.2 jenneeti asirratti mallattootti ishee maal jedhamti mallattoo waraabbii kana hin keenya jechuudha. Gaafa akka goonu gannuu dheerateera jechuudha. Kana booda gaafa ol bunnu fiit nuu ta'a. Achi amma saayizii irra seenne heetii isaa kana maal goona 3.2 irra goona jechuudha. 3.2 goona akkas nuu ta'e waan ta'eef dhufne akkas gooneet fiit goone wal qixxeeffannaa jechuudha. Ammas dhufne asirratti dabal kilik gootu jechuudha dirree kana irratti. Achiin booda sheeppii kan biraa galchuu barbaadna waan ta'eef insert jennee sheeppii jennaa jechuudha. Ammas sheeppii kan biraan galchuu barbaadeetanii sheeppii laashee kana fudhadhame sheeppii ishee kana fudhanneeti kalarii isaa ammas isuma duraa fudhannaa jechuudha. Isuma fudhannaa ammas awutlaayinii isaa ni balleessina no awutlaayin jenna jechuudha. Gajallaa kanatti dhufne achiin booda rooteetiin godha. Rooteetii kana bifa garaagaraatiin gochuu dandeessu. Fakkeenyaaf as keessa rooteetiin jira.
hooteetti akka barbaadanitti yookiin immoo kana fuudhanii caafii kana qabannee akkas gochuullee dandeenya jechuudha. Erga akkas goonee booda asirra keenyeeti ishee kana fuunee ishee kalarii keelloo qabdu kanaaniti adjust goona jechuudha. Adjust goona bakka nu gaadha kuni fuunee kana booda fiit goona jechuudha. Angilii isaa irratti akkas goone kee'anna. Amma suuraa insert goona jechuudha. Suuraa gurdii 3 baaratti yookaan 3 irra 4 yoo qabaattani suuraa insert gootu. Yoommoo suuraan qabdan ta'e akka fayyadamu kanatti bifa fayyadamuu dandeessu. Intarneetii fayyadamtanii jechuudha. Ani fakkeenyaaf suuraa gurdii waan hin qabneef suuraa ani fayyadame asirra ni jira kunoo jechuudha. Amma suuraa kanarraa suuraa gurdii hojjechuu nan danda'a jechuudha. Suuraa yoo nabillee homaa rakkoo hin qabu. Intarneetii irra deemnee ChatGPT banannaa jechuudha. Asitti dhufnee suuraa sana fideen galchaa jechuudha. Suuraa kana fidee ChatGPT irra galchaa. Irra galchinee maal jennaa? Make passport size isaa jechuudha. Size image from this jennaa jechuudha. From this image jechuullee dandeenya. Insert goonaa hin eegnaa jechuudha. Generate hagani nuuf godhutti beeta. Amma sana booda suuraa kana maal goona? Download goona jechuudha. Yookaan immoo asirratti kilik goone save as jenneet rename goone desktop keenya irratti passport size jennee desktop irratti save goona jechuudha. Desktop irratti waan an godheef download naa ta'eera. Amma passport kan jedhu searching godhamee sirraa passport kunoo iddoo kana jirti jechuudha. Amma gara word keenyaatti deebina jechuudha. Gara wordiitti deebineeti image keenya insert goona jechuudha. Insert jennee pictures jennaa jechuudha. Pictures jennee passport jennee desktop irraa passport jennee search goona jechuudha. Passport size jennee irraa kunoo isa kana fudhannaa jechuudha. Insert amma akkasitti waan nuuf fideef isa kana maal goona jalqaba size isaa xiqqeeffanna. Size isaa osoo achi nu jalaan seenin immoo maal goona raappi jennaa jechuudha. Raappiin kun asis hin jirti. Gubbaadhuma kanarraa raappi goone optionii raappii keenyaa immoo filannaa jechuudha. In front of text irratti waan an barbaadeefanii asii gad dhufneet in front of text jennaa jechuudha. Amma gubbaarra naa ooleera waan ta'eef dhufnee naannoo kana galfannaa jechuudha. Naannoo kana gaafa galfannu kun hin dabbara xiqqoo akkasittiin taa'uun qabu wanta ta'eef yookiin as keessaa dhufneeti akkasitti filachuu dandeenya. As keessa deemnee dhufneeti yookiin immoo correction jenneellee as keessaallee sirreeffachuu dandeenya jechuudha. Suuraa keenya barbaanne istaayilii nuti tole as keessaallee kaa'uu dandeenya jechuudha. Kanaaf warri kun hin addaatan baay'ee wanta ta'eef xiqqoo kan baay'eellee hin addaanne amma fakkeenyaaf yoon kana fudhadhe achiin booda immoo fakkeenyaaf seerkilaa goonume. Seerkil gaafa goonu seerkilii keessa dhufnee gagashinee booda xiqqoo ammallee outline isaa kana hin balleessina jechuudha. Borderii dhanneeti picture border kan jettu kunoo as jirti. Kilik goone no border jenna. No border gaafa akkas goonu baay'ee bareeda jechuudha akka itti. Kun egaa dizaayinii keenyadha. Dizaayinii keenya erga qopheeffannee xumurree booda amma wanti guddaan inni nu hafee wantoota dhufanii asirratti barreeffaman iskilii keenya, maqaa keenya, adireesii keenya seeraan osoo keessaa nafin barraa'uu qabu jechuudha. Kan ammoo tokko tokkoon asirratti teenyee barreessuu irraa an duraan asirratti barreeffadheen qaba jechuudha. Yoo of harkaan qabdan ta'e akkaataa itti qopheeffachuu dandeessanii ani fakkeenyaaf teeknika maalan fayyadame kun history background kiyya hundasaa barnoota sadarkaa elementary irraa kaasee haga ammaatti waan an irra jirudha jechuudha. Dandeettii kiyya, iskeelii kiyya, sadarkaa barnootaa kiyya, maqaa kiyya, adireesiin kiyya guutummaan as keessa jira. Isa kana fuunee daayirektii isuma kana fuutaniiti AI fayyadamtan AI barbaaddan maal jettu gaafa ajajjanii please prepare strong and professional one page amma peejii tokko qofa. Yeroo baay'ee AI gaafa fayyadamtanii akkaataan itti isin fayyadamtan murteessaadha jechuudha. Maaliif ajaji keessa murteessaadha jechuudha. Amma maalan jedhasitti peejii tokko kan hin caallee histiriiwwan garaa kanaa gaditti argaman kana fayyadamiiti CV inaa qopheessii jettu jechuudha. Warra kana hunda fudhatee maal godhaa taayitiliidhaan qoqqoodee babbareechee nuuf kenna jechuudha. Ani viidiyoon kun akka gabaabbatuufanii hojjedhe jechuudha malee teessanii isinis tokko tokkoon dizaayin gochuu dandeessu. Using the information provided below
informationii kana irratti hundaa'eeti CV naa qopheessi and include my important details that may be missing. waan tasa irraanfadhellee details important in ta'a jettu waan bareedaadha jettu ofii keetillee waan hin dagadhetti naaf dabalii jenne jechuudha. ensure that CV is clear. CV'n kun clearii ta'uusaa conscious and suitable for job applicationidhaaf han barbaada waan ta'eef adaraa jennee adaraatti mannaa jechuudha. wanti hundumtuu jalqabaa kaasee gadhumaa asirra jira jechuudha. isa kana koppii gootanii AI itti kennitu jechuudha. akka inni taayitiliidhaan qopheessee isiniif kennuuf jechuudha. ChatGPT'n fayyadamaanii paste itti gooneeti amma nuu fudhate waan ta'eef enter jennaa hin eegnaa jechuudha. yes tokkoon isaa waan nuti gaafanne hunda nuuf kennee jira waan ta'eef as gararraa kanatti dhuftanii koppii gootu jechuudha. dookumentii kan biraa irratti niiw goonee achirratti paste gootu jechuudha. kun akkaataa namni itti gaafatu murteessaadha jechuudha. asitti samariin keenya kun diteeliin as keessa jira jechuudha. akkanatti qoqqoodnee dhanneeti dizaayinii keenya irra keeyannaa jechuudha. edukeeshiniin keenya waan hundumtuu as keessa jira jechuudha. isa kana as keeyanneeti gara dizaayinii keenyaa dhannaa jechuudha. gara dizaayinii keenyaa dhanneeti insert jenneeti asii dizaayinii kana keessaa amma teekstii barreeffachuu qabna. taayitilii isaa barreeffachuu waan qabnuu fi teekstii booksii kana asirra godhannaa jechuudha. achiin booda tamasgeen oljirraa galataa sumanni jedhe kana koppii goonee achi geessinaa paste goonaa jechuudha. kana xiqqeessuu dandeenya. akkasitti sheeppii fudhanne kana outlaayinii kana balleessuu qabna jechuudha. balleessina formaat dhumneetti sheep outlaayinii no outline jenna jechuudha. underlaayinii bareedaa isa tokko filanna. kana immoo dhufnee as keessaa barbaanne sararaa fudhanna jechuudha. akka itti sarara gaafa fudhannu akka itti sararraa achiin booda immoo furdina isaa saayizii isaa gaafa barbaanne kana yookaan bilaakii amma irra deddeebinee dizaayinii kana as keessa inserti godhaan deemnu jechuudha. si'uma tokko maal goona dizaayinii kana asirratti kiliik goonee akka itti qabneeti yookaan koppii gootanii paste gochuu dandeessu asitti. sana caalaa immoo garuu leefti kiliikii keessan asirratti qabdanii matuu gadi dhiisin leefti kiliikii gadi dhiistanii koontiroolii immoo qabattu jechuudha. kiiboordii keessan irraa koontiroolii qabdaniiti akkasitti gadi buutanii kana balleessineeti adireesii keessan koppii gootu jechuudha. asitti koppii gootanii eessa geessitu achi geessitu jechuudha. argitanii akkas goonaa. amma adireesii galfanneerra wanta ta'e maaltu nu hafe wanti nu hafe amma immoo professional summary ishee jettu nu hafe jechuudha. professional summary kana immoo eessatti hojjennaa isas kana qabdanii akka ittiin harkistanii teessa fidduu as finneeti asirratti kanan balleessina. kana balleessineeti samarii keenya as fidanna jechuudha. samarii kan akka jiruun koppii goonee as finnaa as keessatti paste goonaa jechuudha. erga paste goonee kun baakgiraawundii murteessaan isa kanadha jechuudha. asitti ammas tokko dabalannee asitti koppii goonaa. kana foormaatii keessa gallee sheepi fiilii kana homaa fiiliin goonuu jechuudha. kanaaf noo fiil jennaa jechuudha. isa kana noo fiil jennaa. kanas noo fiil jennaa. sheepi fiilii irratti dhufnee noo fiil maaliifi isa jalaatiin wal dhufaa fakkaatu jenneeti. kana booda immoo barreeffama keenya immoo adii goonaa jechuudha. maaliif adii goonaa akkan sirriitti mul'atutti jechuudha. akkan mul'atutti dhufnee hoomii keessa gallee select erga goone booda white goona. booda immoo adjustment isaa akka itti hojjenna. kana 12 irra as keessaa barbaaddan dhuftanii isin kan barbaaddan irra keeyyachuu dandeessu jechuudha. kana akkas erga goone booda xiqqoo ishee ol bunnaa jechuudha. kana outline yoo qabaatellee outline kanas addeessineeti barbaaddan bold goona. kana akka ittiin amma sarara isa kana moo dhufnee tasii irra deddeebinee sarara dhanneen sertii keessaa fudhachuurra sararicha kana maal goona akkas gooneeti. kalarii isaa immoo eessatti jijjiirraa kalarii sarara kanallee yookaan dhufneeti isa kana kilik goone adii irra goone outlaayinii keessa gallee
akkasittiin adii gochuu dandeenya jechuudha. Baay'ee waan bareedaadha kuni. Amma maaltu nu hafechi immoo edukeeshiniin nu hafe jechuudha. Edukeeshinii gama kanatti barreessina jechuudha. Gama kanatti barreessina. Gama kanatti asumaan iskiilii faxumurraa jechuudha sitti. Kanaafuu kana koppii goonee gad dabarfanna. Koppii goonee gaafa gad dabarfannu barreeffama kana keessaan balleessa. Akkasittiin gabaabsina. Achiin booda maalan fidee as kaa'a teeknikaal iskiilii fi laanguweejiin as kaa'a jechuudha. Kana teeknikaal iskiilii koppii goonee eessatti geessina? Asitti finna jechuudha. Kana booda kalarii isaa hin jijjiirraa jechuudha. Kalarii isaa ni addeessina. Amma dhufnee gadi buuneeti. Ishee kana immoo fuunee koontiroolii qabneeti gad harkisna. Koontiroolii qabnee gad harkisnee asii teeknikaal iskiilii asii fudhannee koppii goonee bakka kana buusna jechuudha. Iskiilii san booda kalarii isaa adii goona. Booda sarara ishee kana immoo ammas irra deddeebinuun barbaachisu kanaaf koppiidhuma goona jechuudha. Isa kana koppii goonee seeraa yoo barbaaddan kana akka ittiin adjust gochuu dandeessu. Dizaayinii isaa kana caalaa bareechuu dandeessu. Inni guddaan isin beekuu qabdan qabiyyeewwan kanaadha bakka. Qabiyyeen kun tokkoon isaa keessaa hafuun qabu. Amma maaltu nu hafee iskiilii godhannee laanguweejii achumatti daballaa jechuudha. Laanguweejii illee asumatti finnee kana akkana gooneeti. Ishee kanas akkanattiin koppii goonee laanguweejii as finnaa jechuudha. Kana balleessineeti. Laanguweejii iskiilii kana koppii gooneerra. Laanguweejii koppii gooneeti asitti peesti goonaa jechuudha. Sana booda kalarii isaa ni jijjiirraa jechuudha. Irra deddeebiidha bakka kun. Waan naan isin qabachuu qabdan qabiyyeewwan kun keessatti hammatamuu qaban. Akkana gooneeti. Kanaasumatti xumurraa. Amma immoo gamata kanatti deebineeti. Maaltu nu hafee edukeeshinii waan naan edukeeshinii nu hafee jechuudha. Edukeeshinii kana immoo gamanatti deebinee hojjennaa jechuudha. Kanaaf asumaan kana koppii godha. Koppii goonee as dabarfannaa. Barreeffama kalariin waa wal fakkaate. Kalarii amma asitti kilik gooneeti. Edukeeshinii miti. Edukeeshinii kana gootummaa isaa sekendarii aga piraayimariitti waanuma itti galchinaa fidee jechuudha maqasti. Kanaaf dhufnees keessatti edukeeshinii keenya peesti goona. Amma gama kanatti kalariin isaa gurraacha ta'uu qaba jechuudha. Maaliif baakgiraawundiin keenya adii waan ta'eef Masters of MSc Information Technology BSc asitti edukeeshinii finnee isuma kana koppii godhanneeti. Koontiroolii qabnee ammas kana gad harkisnee isuma keenya jechuudha. Kana achii booda maal godha edukeeshinii keeyyatti isuma koppii gooneeti. Inni guddaan bakka peejii tokko irratti nu dhumaa jira jechuudha. Edukeeshin kana ishee kana akka gooneeti peejii tokkottu baay'ee salphaadha. Edukeeshinii keenya barbaanne akkas walakkaatti butuu dandeenya. Sararoota keenya immoo sarara gurraacha barbaadama ammoo jechuudha. Edukeeshin jenneeti ishee kana akkasittiin kaa'uu dandeenya. Asii ilaallachaa maaltu nu hafee ammatti fufee work experience keenyatti gashinaa jechuudha. Dhufnee work experience asuma kana control goonee gad dabarfanneeti. Work experience asii fuuneeti koppii goonee peesti goona. Amma immoo warra kana fudhanneeti asii kana balleessinee kan akka xixiqqeessuu dandeenya barbaanne
amma work experience underline goona jechuudha. Sallee underline isuma kana fudhannaa control qabne gad harkisna akkasumatti right click qabanne jechuudha. Akka ittiin sana booda work experience keenya immoo isaa huuna yoo network experience paste goona jechuudha. Copy goone paste gooneeti taddoo yoo naafe ol bubbutaa deemuu dandeenya. Skiilii keenya irra deebiin naqee fida asii fuunee copy asitti paste goona ol bunnee jechuudha. Yes hoo barbaannee wanti ijoon kanumaadha. Hobbies hobbiitti dabaluu dandeenya jechuudha. Hobbies hoo barbaanne gama kanaanis dabaluu dandeenya. Hobbii keenya tokko hobbies sheeyyetu hobbies copy gooneeti paste goona adiitti jijjiirraa hin xiqqeeffannaa jechuudha. Siin booda adjust erga goonee booda sararattii kana immoo ammas finne jala goonaa. Amma immoo ishee kana fudhanne hobbii keenya hobbiis jechuun maal jaallattu waan isin jaallattan hobbii asii fudhachuu dandeenya jechuudha. Ishee kana kitaaba dubbisuu researchii waan jaallattan jechuudha. Detail hunda isaa bakka waan barbaaddan akkasittiin bakka already xumurreerra jechuudha. Amma walumaa gala CV'n kanaan alan bahuudha. Akka inni immoo CV ta'uu isaa beeksisachuudhaaf maal gootu ishee kana fakkeenyaaf fuunee dhanneeti gararraa kanatti CV jennee barreessuu dandeenya jechuudha. Gabaabaadhumatti kana fakkaata. Walumaa galatti ani diteelii akkaataa itti diizaayin gootanii fi qabiyyee CV'n tokko qabatu walumaa gala dhuunfaa isaa walitti qabee isin barsiisuu barbaadeen viidiyoon kun yoo dheerate egaa dhiifama naaf godhaa isiniin jecha. Tarii kana komentii gama tiktookiitiin naaf dhufu ilaaleetanii kanan hojjedhe akkaataa itti CV'n hojjetamu naaf hojjedhu nu agarsiisii waan jettaniifani qabiyyee kana sirriitti diteelii keessa seenee diizaayinii isaa hojjedhe. Yeroo ittaanutti immoo barnoota akkasii kana akkasini hojjetamuuf komentiidhaanis gaaffii barbaaddan na gaafachuu dandeessu. Komentiidhaanis miseejii garaagaraatiin yuutuubii kana immoo guddifadhaa kan keessaniin isiniin jedhaa. Yoo isin jabaattanii na jajjabeessitan ani gara duubaatti hin deebi'u isin biraan jedhaa. Galatooma.